Ayyee, daawwattootaa fi kabajamtootaa fi jaallatamtoota qophii keenya yeroo hundumayyuu torban keessa al tokko kan isin bira ga'u, qophii barsiisoo, bashannansiisoo fi bohaarsoo ta'anidha. Yuutuubii Askoo Press irratti yeroo hundumayyuu ni argattu. Kanaaf immoo nu faana buutanii akka nu hordoftan isin jechuun barbaada. Gara gaafiif deebii jiraattota magaalaa Adaamaa wajjin taasifnetti isin ceesuu barbaada. Nu faana bu'aa, nu hordofaa isin jechuun barbaada. Maqaan kiyya Lajjibaa Naggaa. Zakir Jamal. Hindi Ahmed. Musaas jedhama. Beetee Faayuu jedhama. Jalqaba irratti akka shaaworii seenteen qaama kee eessa dhiqatte? Mataa. Mataa irraa gad jalqaba jechuudha. Qaama guutuutti bishaan nama namma. Eessan jedhamu qaama mataadhuma irraa gadi. Guutuun baasanii. Waaqattee matumarraa. Matumarraa jalqaba. Matumarraa. Shaawureen baasee matumarraan ka'a. Asumarraa eessa? Mormarraa. Ayyee. Harka. Harka nyaata. Kamu juga? Kamu ibu sih harka nyaata. Harka dhiqattee booda bakka. Matumarraa hin gadi yamma. Mataarraa jalqabda. Ee, asumarraa hin gadi yamma. Ayyee. Iddoo biraatti mana jalqabda. Ibsitee bakka. Ayyee. Ani immoo istanjaan godha. Istinjaa goota. Eh? Istinjaa goota. Ee, istanjaan godha. Harka kee dhiqatta. Harka dhiqatta. Dhuga bahimi. Mataa kiyya. Mata kee dhiqatta. Mataa kiyya dhiqadha. Mata kee. Ee. Hin sobin. Bakka biraallee gadi dhiqadhu jechuudha. Qaama saalaa koo dhiqadha. Ayyee. Arba tokko kaasuudhaaf kiisisa meeqa barbaada? Kiisisa? Kuni gammatamee waan irra kaa'amu kiisisni kaasuu hin danda'u. Arba maalidha? Akkami kaasa miliyoonaan ta'e kaasu. Yoo wal ga'e humna qaba mi? Humna qaba. Humnas qabaatu kiisisni arba kaasuu hin danda'u. Ayi ali hin kaasa, akkana kaasuu illee dhaga'een jira. Meebi kuni gaaffiin abaarawaa yeroo duraatiif kuni yaa hoo gimmitumaan ta'e bakka 1,000,000 nan gahu kaasa. 1,000,000 gammadu. Nama jechuudha. Tiksisa. Tiksisa meeqami? Beeku beeku, tiksisa kanaan naan galee. Tiksisa. Isa kinoo bara barruu kana waa irra dhufee taa'u kan. Beeku naan galee. Tiksisa hin beeku. Tiksisa kanaan hin beeku. Tiksisa kana hin beeku. Inumaan barbaachisu. Maal? Maal? Tiksisni arban kaasu moo? Kaasu baasuu illee hin danda'u. Amma fedhis waan baasuu hin danda'u. Baala. Kaasuu hin danda'u. Aan kaasaan akka kaasamu dhageen jira garuu. Hari kaasuu danda'u. Tiisisni kaasuu hin danda'u. Kaasuu hin danda'u. Ani kana qoradhee hin beeku. Yaadni. Tiisa 1,000,000. 1,000,000 kan arban kaasu. Kaasuu. Tiksee gara 100 haa jennu. Ilbiisni immoo arba guddaa kana kaasuu hin Yoo baate danda'u. humna hin qabu. Aguma fe'u baay'atu tisiisa kaasuu hin danda'u, arba kaasuu hin danda'u. Kaasu. Kaasu. Beeku. Yaadni. Namichi yeroo jalqabaatiif saa ilmi maal yaadee saa ilmi? Namtichi jalqaba Yeroo jalqabaatiif saa ilmi maal yaadeeti? Aanan baafachuuf kaa. Aannan qofa baafachuuf. Ilmu ka ilmu aananuma. Dhiira ilmitu argee hin beeku. Ani fakkeenyaaf ilmi hin beeku. Waan itti yaadde immoo abbichuma. Kanaafiyyuu dhiirri ilmi jechuu barbaadde. Dhiirri ilmitu. Faayidaa isaa waan bareeda. Faayidaan isaa sun maali? Aannan. Aannan san maal gochuudha? Yaa aannan san yookaan dheebotee ta'uu danda'a. Meebi namni tokko amma bishaan yommuu dhabe, yaa amma fakkeenya maal jedha Oromoo, wallaalan bishaan biratti dheebotaa. Amma inni yeroo sanitti waan dhugu dhabe, waan dheebotee jiru, namichi kun waan isa keessaa yaa'u sun waan bishaan bakka akkasitti afaan isa waan Dursumayyuu akkamitti argate wanta kana? Wanta kana haati inni itti argate yaa'u dhalootumaan uumamumaan jira. Uumama waan jiruuf yaa'u ilmuu yookaan yaa'u inni arga dhaleetoo waggaa hoosifatu yaa'u waan ta'uu ni beeku. Innis waan nama jiraachisu, ilmuu isaatti waan jiraachisu. Qofaaf. Eega. Maal yaadii guutumayyuu akkamitti illee dhiibee himuu dandeenya? Haajamee elma. Akka aannan sun elmamu akka kan harma sana keessaa ba'u akkamitti? Akkamitti beeku? Ni ba'aa qabdu dhiibee karee durattuu beekee dhiibee kan itti elmuudhaaf yaade. Aanan fedha, aanan fedha, dheebotee aanan dhuguu fedha. Aannan dheebuu nama baasa. Ee, dheebuu nama baasa. Kanaafiyyuu waan dheeboteef isaa elmu. Ee, isaa. Garuu guyyaa kana Dubartitti. namni yeroo jalqaba, namichi yeroo jalqabaati. Namichi jaa. Namichi ka elme asuun aanu malee. Aannan dhuguu elma. Aannan dhuguudhaaf guddisee elmu. Garaa na nyaata kan jedhu Ingiliffaan maal jedhama? Ingiliffaan. Garaa na nyaate, gara laafummaa keessan gaafa namni garaa si nyaate akkaataa inni garaa si nyaatan Ingiliffaan ibsaa. Garaarra nyaattee na gaddisiisteedha. Sun beekamaadha. Maybe I am sorry for you jechuu danda'a. Siif gaddee jira. Direct hiikna yoo jenne garuu waan biraa ta'a malee hiikaan keenya. Maal jedhee sii karaa direct ni hiikamu. Ni hiikamu. Wallahi. Eating my stomach. Normal kilpa sii kaa jedhe. Eating my stomach. Kilpatti jechuudha. Yaali. Yaali. Jecha Ingiliffaan garaa na nyaate Ingiliffatti hundee. Jecha garaa na nyaate gaafa gara Ingiliffaatti deebistu maal jechuudha? Akkamitti dubbata? Akkamitti Ingiliffaatti? Yaali, yaali, beeka. Ingiliffaan qaraani? Gaafa Ingiliffa qaraasan deebi. Gaafa Ingiliffa qaraani. Kanaaf yaali mee hin Inni maal jedhu? Namarraa hin dhageenye. Namarraa hin dhageenye. Icciitii homayyuu qaba. Icciitii homaa. Icciitii mayyuu. Icciitii homayyuu. Icciitiin tokko illee hin qabdu. Icciitii tokko illee. Jaalallee qabda. Jaalallee qabda. Yeroodha. Icciitii jireenya kiyya wal qaban. Wantuma ta'e bakka wantuma ta'e irraa icciitii tokko kana. Kiyya yaa mudannoon kiyya mudannoo ulfaata waan ta'eef. Mudannoo fi icciitiin garaagara miti. Mudannoo osoo hin taane icciitii. Amma mudannoo icciitiin illee ni jira beektaa? Fakkeenyaaf fakkeenya isaa ta'u kaasii ibsu amma karaa deemu nama tokkoon dhabee nama sanarraa waan tokko doonarratti raawwannee ol bira dabarre wanni kun na mudatee karaa deemu tasa na mudate. Inni kun mudannoo. Mudannoodha. Garuu immoo icciitii achi keessatti raawwadhe san sitti himuuf natti ulfaachuu danda'a. Haye, kanaafuu amma icciitii akka nu kun barbaada. Bakka icciitii guddaadha kan jettu. Icciitiin kiyya. Icciitii jechuun maal jechuudha? Icciitiin jechuun dhimma homtuu beekuu hin dandeenye kan Hayyee, kanaafuu yoo ta'u maaf icciitii keessatti. Natti waan naan jetteef. Dogoggortee jechuudha amma. Achitti maaliitti? Icciitii malee bakka waa'ee jireenya keetii ta'e, bakka waa'ee hiriyaa keetii ta'e, icciitii tokko natti. Jaalalaa moo? Wantuma ta'e irraa. Iccitii namatti hin himin nama tokko na jaalatee ture. Gaafa inni na jaalatee turu an gaafa sanitti hin jaalanne. San booda turee jaalalti irraa na qabde. Gaafa bira dhaqummaa na jijjiirame. Bakka rakkate. Namatti hin himan. Keessuma kiyyatti nu seerra sitti hime garuu maaliif? Maaliif iccitii jechuun maal jechuudha? Ayyee. Sanuma gaa iccitii jechuun nama takkatti hin himanne eessattis hin himanne na dhagaamee ture. Tole iccitii jechuun maal jechuudha? Iccitii jechuun waan dhoksaa jechuudha. Waan dhoksaati. Maal natti himte ree? Jechuun natti hime waan naan jetteef sitti hime. Kun waan barbaade beeku waan barbaade. Biraa deemu. Waan namni hin beekne. Eh? Beekne waan an qofa beeku. Dhoksuun qaba. Ana yoo hin maal amma rakkina qaba. Maaliif hin barate? Maaliif hin barate? Ana iccitii namatti yoo ta'u maal gaariidha. Ayyee iccitii jechuun siif maal jechuudha? Iccitii jechuun siif maal jechuudha? Waan dhuunfaa fayyaa. Wanta dhuunfaa keessa. Kanaafii natti hin jechuudha? Namaaf hin qooddu? Kan nama biraan bahe. Iccitii kee kan nama biraan bahe. Halkan sa'a 8 walakkaa fa'aatti hin beela. Beelee nyaata mana keessa. Sa'a 8 walakkaa fa'aa sa'a 9tti nyaata barbaadee yoo dadhabe nyaata dhabe bishaan dhugee rafa irra. Ayyee iccitii argatee maal natti hin jedhe? Iccitiin siif maal jedhamee? Iccitiin anaaf waan guddaadha. Iccitii keeti naan jettee mire. Ayyee Nama iccitii jechuun guutummaa maal jechuudha? Jireenya jechuudha. Something important waan sirriitti barbaachisu. Iccitiin kun iccitii kooti. Yaani nama tokko irratti riskii waan hin qabneef. Ayyee kanaafiyyuu iccitii argatee alammaa hin ta'e. Himina jettee. Iccitii namatti akka nama natti hin jedhe. Kanaafiyyuu alammaa hin ta'e. Waan beelee misitti. Ayyee. Iccitii namatti hin himanne yoo ta'e immoo nama hundatti ni himatan. Haa anayyuu himatti maal rakkina qaba? Iccitii tokko natti himatti. Akkamatti iccitii godhee tarcaasaa deemanii? Iccitii godhee tarcaasaa deemu. Hin jiru iccitiin himatu hin jiru. Ayyee iccitii jechuun maal jechuudha? Iccitii jechuun waan dhoksaa ofii keetiif ol kaawwattee of keessatti qabattu. Kan namoonni biroon akka beekan hin barbaanne yookaan ittiin immoo namoonni beekan namoota waan saniif furmaata sii gochuu danda'an qofti akka beekan Kan ati qofti kan beektu barbaaddu. Kan ani qofa beeku yookaan ittiin immoo nama waan san irratti furmaata naalaa ta'e itti amane itti himadhu qofatu iccitiidha. Lukkuun sobduu uumamanii Qaama ittiin fincooftu adda. Maalidha? Akkamitti fincaanti lukkuun? Ani gaala sii qofa nagare. Akkuma namaa ni sooratti lukkuutti akkamitti fincooftu? Sangaa oolmaa rabbiin bakka takka uumeenisi. Maal bakka takka? Qaama saalaa bakka takka. Eeggatee Ani ilaalee hin jira garuu fincaan sii nagare. Ayyee galatoomii. Lukkuu fincooftu hin gadi. Lukkuun fincooftu garuu.